Ashamarka fune kabjam tota dawo tota kenya du wanga gababo sati kana kamane sinetim na du wajin kan sim fana tro an gamma gudisam Minister dimma du barto ta fi awasumana no romiati lemle honge meda manifi de gersa aka kubri miliona sagal tuka sadde tilma mamu tazise jiram de gasechi sektoro ta motuma garagara kan wulti qabame taw minister de tan minister cha ade alamitu umad ibsane jiram ade alamitu de gersicha gorsitu biro dimma du barto ta fi daimani ade tarike sabaf latani jiram de gersichi lemle gudina bale guji borona fi harge honge meda manif kan olu taw adde tarikan ibsani jrum magala finfinneti lefti hektar ibbasadi fi torba qonna magala misoma jiraachu ibsamem magala finfinneti lefti hektar ibbasadi fi torba qonna magala misoma jiraachu commissioning qonna bulafi misoma qonna magala magalicha bekse jiram tiana commissionera commissionicha mohammed liganin magalichi iddo wanduwa mora dable amanta dable motuma fi miti motuma dable lefti hektar ibbasadi fi torba qonna magala misoma jiraachu erani jrum qonna bultoni dable lemile komni dibbisadi fi commission tama fayyada mutaw erun qonnar fasa barkumala maf kuda furi fi kuda shan left hectare kuma kudeni tokko fi sadde tami tokko qonna magalaf qopaw fi galten qonna barbaachan diyaacha jiraachu tajajilli odu ethiopia gabase jiram barabajata tumrameti qabeyni kufama banki woni birri trillion tokko tuqator bagawu ibsamem barabajata kumala mafkura afriti qabeyni kufama banki woni birri trillion tokko tuqator bagawu bulchan banki biyale sa etiopia doctor yinnager dasen ibsan barabajata chatti sector banki rawi fo yagal mesu dubatani jrom rawi indinagde goro barakumala mafkura afur bakkamu me minister abi ahmed argamneti kuya kale sakan gamagame yoto waltajichan damele rawi fo yan itsi galmes fankesa sektor banki tokotaw eramejram barabajata tumrameti qabeyni kofoma banki woni birri trillion tokotu qator bagawu fi bentadigdem jatu qator baguddechun doctor yinnager ibsu isani tajajilli odu ethiopia gabasejram ministeri gejiba fi logistics policy federal abub akayo qabame firra olchuf qindominan hojjechuf woligelan ministeri gejiba fi logistics policy federal abub akayo qabame firra olchuf qindominan hojjechuf woligelu ibsamem ogentoni dable lameni marita sanin bala trafika tisuf nagenya dandi konkolata fi babura dame avejini akasmas motuman basi guddan ala kan galchu bubu an kayo qabame firra akka oluf qindominan hojjechuf woligel terragaw ibsamejram bubu ogeyitu atto tagejiba qofan kayo qabemi firra olchu rakisatawfi rakinichawara furufi policing federala walin hojmata dirsun hojjechun barbaachsataw minister minister gejiba logistiki adde dagmoit mugasibani jrum namonni dum fatto kotoko bubu an akata gati degir samotumatin tasen akken gurguramne tasun rakko uma jiraachu kasun rakinicha walon hikun barbaachsataw erani jrum commissioner commissioni policing federala general damallash gebra michael gamasanitin hojile reform mid abatichi hojjete kesa tokko dame gejjiban tajajile si atan akka latamufi hojjitwanno trafika akka harat cetisuf akkasumas negenye gejjiba babura fi avejini exuf hojjile deldele alergi fi ala galansi esu dandeisen hojjechu ibsani jrum kamulen dimota walin town dame avejini buaqabe tasuf misensoni policy avejini fi lenji kenama jiraachun kasani jrum kore walo hojjida bre lamen dame gejjiba ratti hojjetan qoratu fi gamagamu kan hunde fomantawsi kafa me jram motuman diplomatu ta gara makale imalan irati komi dsm motuman ethiopia ergam tota fi diplomatu ta biyelica dihenya gara makale imalani turan irati komi akkaqabu ibsem motuman warana tigray kan wagala magotuf demu karana gatin furuf jecha angawo ta tigray wali mariachuf gara makale imalani turan irati gamada kantan ibsamem gursan nagenya biyale samni seramum ambassador redwan hussein akkafula twitter asani irati barre saniti ala diplomato ni fer gamton gara makale imalani turan micha itti qabatan ilalchise motumman federala komi irraqabu hawasa dunyati ifa tasisera jiran ambassador redwan jilichi mari nagarat tiyefachun oso irra egamu alre wanti pelle fret tiyefatera jechun komate jiram jilli ergama dagam afrika europa fi america akkasumas ethiopia ti ambassadoro ta canada fi italian of kesa qabu kibtata adole sallama barkumala mafi digdemi lama garamagala guddo tigray maqale imelun angawta ti pelle fwelin wali
arguun isaanii ni yaadatamam. Diplomaatota lixaa gara maqalee imaluun isaanii hordofanii ibsa waloo baasaniin walitti bu'iinsa kaaba Itoophiyaa jiru furuudhaaf mariin siyaasaa barbaachisaa jiranii jiru. Kana malees dhorkaan bubu'aa maallaqa callaa fi xaa'oo irraa kaa'amee ture ka'uu qabaatan kan jiran yoo ta'u, tajaajilawwan bu'uuraa naannichatti adda citanii turan deebifamanii suphoof nageenya hojjettoota kan mirkaneesse xaliyaa naannoo Tigraay irraa mootummaa federaalaatiif qabatanii deebi'uu isaanii ibsanii ture. Ambaasaadar Reedwaan ergamtoonni fi ambaasaadaroon yaalii marii nagaa gochuu osoo irra jiru haalduree qaama biraa ka'amee akka guutamu irratti xiyyeeffatan jedhe. Tajaajilawwan bu'uura adda citanii turan ilaalchise ejjennoo mootummaan ifaadhaa kan jedhan ambaasaadar Reedwaan haala tajaajila eegalchisuu dandeessuu uumuu fi mariin nagaa eegaluun dursa kennamuufiif qabaas jedhanii jiru. Ergamtoonni addaa fi ambaasaadaroonni kunneenis imala isaanii maqaleetti booda ibsa baasaniin ammas dhaadannoon dhiyeessiitiin deeggarsa namumaa hin daangoofne kan jedhu akkuma itti fufeetti jira kan jedhan ambaasaadar Reedwaan amma balaliinsaa fi konkolaattonni fe'umsaa hin daangoofne taasifamaa jira jedhanii jiru. Dhimma bubu'aas furmaanni kennamuu fi dhimma gama maraanuu dinqisiifannaa argate ta'uu ambaasaadarichi kaasanii jiru. Oduu maddeen biyya alaatiin dhaabbanni niwukilaaraa Yukireen to'annoo alaa ta'eeraa jedhee dhaabbanni mootummoota gamtoomani. Dhaabbanni niwukilaaraa guddichi Yukireen kan tibba waraanni eegalu Raashiyaadhaan to'atamee ture amma guutummatti to'annoo alaa ta'uusaa hoogganaan ejensii niwukilaaraa mootummoota gamtoomanii Raafaa'el Giroos himanii jiru. Hoogganichi dhaabbanni niwukilaaraa Zaaporoziyaa to'annoo fi haaromsa akka barbaachisu dubbachuu isaanii Ajaans Firaans Pirees gabaasee jira. Dhimmoota dhaabbilee niwukilaaraa keessatti mudachuu hin qabneetu mudate jedhanii jiru. Dhaabbanni niwukilaaraa Awurooppaa inni guddichis bakka waraanaatti baay'ee dhihoodhaas jedhamee jira. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Bilinken jalqaba torban kanatti Raashiyaan dhaabbata niwukilaaraa kana akka bu'uura waraanaatti fayyadamuun humnooti Yukireen irratti haaleela raawwataa jirti jechuun himatanii jiru. Qondaaltonni Yukireenis Raashiyaan loltoota isheetii fi meeshaalee waraana lafa jala dhaabbatan niwukilaaraa kan kibba Yukireenitti laga Dinii Pooroo irratti argamutti kuusaa jirtis jedhanii jiru. Haa ta'u malee Raashiyaan gama isheetiin humnootiin Yukireen meeshaa waraanaa warra lixaatiin dhiyaateefitti fayyadamuun dhaabbata niwukilaaricha haleeltee jechuun madda oduu Reuters himee jira. Itti dabaluunis Raashiyaan attamiin dhaabbaticha tiksaa akka jirtuu fi Yukireenonni haleella akka irratti raawwatan ejensiin anniisaa atoomik idil addunyaa agarsiisuuf qophiidha jettee jirti. Raashiyaan dhaabbatichi wayita to'atteetti haleellaan gamicha irratti raawwate dheekkamsa idil addunyaa kaasee jira. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa dhugaan gaggabaaboo isaatti kanaaf qabanne asumatti goolabneeti jira. Qophileen eeffaa biitti fufuu waan dhufu waan turtaniif koraa bula.